Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? An nagaa jira, galata Rabbii. Har'a taa'ee salaatee du'aayin godhaa jira. Hayyee, jiini keenya ji'a Ramadaanaa, yani ji'a Qura'aanatiin jire. Akkasuma Kadiir immoo xarna bira noolle gur karaa deemee dhufaa jira. Kadiir yaadessa maaf isin nu hubachiifne, yani maal akka naan jedhu ilaaluu barbaade Kadiir har'a. Yaadni kiyyallee maal akka ta'e gizema Kadiir dhufe waliin laalla. Kunoo akkana qophaa'ee Kadiir minxaafii qopheessee fi mudawwara qopheessee fi eegaa jira. Akkuma argitan kana immoo sufrarra hin jiranii. Mee Kadiir gisee dhufe. Lulluuqqin immoo geetteerti. Kan taa'ee Qura'aana kiyya qara'aatiin inni eegaa. Kadiir yoo dhufe maal akka naan jedhu walumaan ilaalla. Hayyee, daawwattoota kiyya, haga xumura viidiyoo kiyyaatti nu wajjin turan affeerraa kiyya. Lulluqqattee hojii lulluqqattanii? Eh? Ozu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Aisha. Oi, Oolte? Oole, alhamdulillah. Maal teettare? Maal taaree? Sirfa sirfa maal ree duwwaadha? Maal teettaree, maal jedhan nama bakka adda kun Qura'aan karaa jira salaatee keessa. Qur'aana qara'uun gaarii maashaayyee. Maal ree galgal lulluqqattee isaa kana sila geggeessiteetiin ol dabarsite moo? Sirfa maal naannoo qotiree? Sa'aatii keessa fi ol dabarsan ta'uu magariisa. Uumaa maal jechuudha? Akkam olteeti? Laa ilaaha illallah, alhamdulillah. Maal maal taatare? Naannoo kana baafadhee seena dhaqi. Kaasni Eh? dura dambaafateen gara nama tarte. Na budde kaashe. Nama budde. Maal lukin gatee wanni jedhe hin qabanne? Ani timira qofaan jedhetanii namni karaatti natti dhiitee bu. Timira qammaste? Timira qammasee achuma masjida gorii salaatee dhufe malee. Ani waan salaatiin si akkuma si hafee minxaafi waan illee si qopheessu, mudawwara illee si qopheessu si eegaa. Xuruu goote laakee. Amma akkam warra maal ciisaa oolte moo maal taate, waa si dhukkube? Ashee maal? Maal? Maa waa si dhukkube moo? Maal balleessu? Indee maal balleessite irraa shamoo jira inni galtu kanatti? Maarraa bareedu hafee? Haa bareedu hafee, maa inni yani dirqama guyyaa hunda sufraa gaa midhaan daarii daarii gahee eeguu qabaadha. Dadhabee anarra rafaa oole, foozii illee hundumaas teessee televizyiina laalta duun tiriite. Bismillah, jiini Ramadaana bara ashii yoo jedhe bilbiltee ani dadhabee guyyaa akkana jettee natti namtu, ani waan silaa jiru anallee hoteellee malee reestoorantii dhaabbatee fiduu hin danda'u. Wai. Nama xiyyaa hubattara waan fooziyaan nyaata hojjette si'a jedhe. Fooziyaan televizyiinuma lulaalu natti dhiite naan jette. Ati fooziyaa maal goote? Fooziyaa sijjammar irratti ilaaltu yookiin immoo kaatee na jajju afaanumallee maal ajajjaami kaatee waan silaa jiru natti dhiyeesse sitti hojii hojjannan jettuuni. Hai. Duraan akkasumatti hojjannaa. Lakki, fooziyaa irratti dhiiftu haa taate. Duraan akkasumatti hojjannaa miiree anarra bakka ani niyyaan goone rafa oole fedhiin. Auzubillah, niyyaan goone jecha. Foozu. Eessa ooltan, maali gaa sufraa waataa kan qabne? Badeen seeqatti. Ani bari hin jenneen, isin maal haa gootu? Yoo isin ciifte teetteetu maal danda'a? Foozi. Hin dagatte na kaasu? Ayi. Daraa goobatiin turre. Bakka guyyaa tokko tokko mudata kamaa inni ree Ramadaana jechuun dirqama ji'a nyaatati moo? Kunoo si minxaafii si qopheesse, Quraana ija salaati, Quraana qara, du'aayii godhi, kalaas maal barbaadde fayyaa? Salaatee du'aa godhuu isi antaraayoo deemuu daa hiikaamu kan yan azaanu kan. Anna bishaan si fide, bishaan itti bira si kennu. Ana yoo jiraate shorbaan hojjenne. Hin hojjennu. Subhanallah, sammusa maal malee illee ni jenne. Wala shee. Bishaan naa kennan, rakkoon qabu. Bishaan jiin Ramadaana, jiin Ramadaana jira rahmataate. Bishaan naa kennan, foozu bishaan naa kenni kottu. Maal jedhe? Yookiin yennaa godhe eessa jirti yennaan jettu maal abbo? Mee bishaan kottu dhoo baasi kottu de. Dhiisi bakka ni fudhan. Fidee bishaan. Foozii maal yoo isiin ciifte ati maa cal jettee ilaalta? Isiin hin dadhabdee kunoo. Foozii yoo isiin dadhabdee baratti gaatee ashaayyee maal hojjedhu jechuu ni qabda. Foon kadara qabdu buna dhaabe obbo. Namni qanii namni nyaata qopheessee. Ani sufraa guute malee hin gammadu obbo. Jiin Ramadaan ajja gammachuu ta'e waa takka wanni ani irraa gammaduu dhabe takka hin jiru haasha. Cinqii ani minaamin irraa dhugaa yaadadhu hin jaaladhu beekte. Sijjamar garuu gochuu hin qabdu laa. Maalillee yoo ta'e silaa jajjabaattee waanuma shorbaa yoo dadhabde nama sijjamar waanuma xiqqoolee xiqqoolee dhiyeessite. Amma fakkeenyaaf ataakiltiin hojjettu akkuma Abiyyiin keenya jedhe kana inni jette. Muuz badaabboo. Muuz badaabboo sanii hin يا كثير يا كثير يا كثير، الحمد لله يا رب، أرض كل شيء فيه، كل شيء فيه. Eessa na jettee? كل شيء فيه. Badii waan hin jiru. Ani waan hundeen ta'e jette. Waa hunduu hin jira. Waa hunduu hin jira, kun bishaan miti barbaada. Haadha yoo kitti dayite si shawwadu. Fooziyaa waan hundaa ifi fidi daddafi. Dafi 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 dafi, obsa namaa laallee irraan gaha. Ramadaana haraama kana jaala. Killa Ati shayii viidiyoo fi. hojjetaa jirta rabbii Killa keetii. shayii fi. Subhanallah, subhanallah. Bade. Shee waayisi shumundee jijjama. Shayii maaltu jira gadiiri? Shayii maaltu jira banna Ramadaana akkanumatti teessee nuuf teessee nuu yaaddaa jira. La hawla wala quwwata. Yeroo barbaada. Timiraan qammasee jira laatiin asuma godhame. Waa hunduu hin jira. Hayyee daawwattoota keenya. Ati amma galgala sa'aatiin kun amma sa'aatii viidiyoo hojjetee? Sa'aatii akkas hojjetarre. Hayyee daawwattoota keenya, illee timira sooma qabatee isiniin dhufe. Anillee sooma qabadhee taa'ee isiniin zaraa jedhee eegaa ture. Tarii maal lolle ani haala dhumee yookaan mana na ari'aa hayyuu jedhe iyyuu. Waan dubannee baay'ee. Ramadaana keessa lolaan amma viidiyoo hojjetaa jirta ajaa'ib. Mee qotu lulluqa dhuga alla na luqqatanii nyaatanii. Lulluqannee irra banna. Barjuma irratti fudhadhu hojii hundi ta'e. Ozu qotu lulluqa dhumee atillee. Koomee timira fudhattee? Eeshi shorbaa kenniif kaashi shorba illee jaralee. Maali? Mee itti kan viidiyoo kenna kana? Yaaduma viidiyoo itti qalbii lulluqa na jettee bar viidiyoo Haya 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 nyaadha. Bismillah. Uffa. Egaa viidiyoo keessan jirte? Halu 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 halu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suuraa faarii godhanii kan jennu. Sufraa duwwaa godhanii na eeganii. Egaa jinni Ramadaanaa malee ani waan takka akkasitti Na lolchiisa fi. Qalbiin na lolchiisuuf turanii, ani qalbiin jira Ramadaana keessa loluu dhiisitti osoo isaan waan fedhan balleessan hin yaadamu. Egaa hordoftoota keenya, egaa amma kottaa lulluuqannaa hin nyaannaa hin dhugnaa, taraawiin illee duuban dhufaa jira, gara taraawii akkaanaa isaan ani minxaafii naa qopheessiteeti. Sufraa duwwaa lafa qopheessitee ani laal dursa laal salaatee masjida goree dhufe. Egaa hordoftoota keenya, warroonni channelii keenyaaf addisii taatan like, share, subscribe godhaa. Nyaanni hunduu qophaa'ee isheen beekan irratti mudii qabatti. Egaa haa nyaannu isin jenna, haa nyaannu, saambusni illee qophaa'ee jira, waan hundi qophaa'ee jira. Ayyee gadi obsa qaba jechuun keessan dhugaa ta'aa jira, mirkanaa'aa jira, waan tokko hin dubbanne. Duraayyuu isin gadi maashaallah jechaa turtanii. Ammas akkasumatti bu'aa haa nyaannu. Kottu nyaanna, hordoftoota keenya wajjin mala. Affeera. Gara saambusa tokko affeereera. Haa nyaatanii. Harka dhiisnee isaanillee nyaatanii jiranii bara. Hayyee haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessa. Warroonni maatii keenya ta'e maatii keenya ta'a. Subscribe.